Keessaa dhaabbadha tatta. Jireenya keessan qofa uffadha. Yoo rabbi si milkeesse. Wallahi laazim. Ana amma gajjeeti madaami dalaga. Hireen na diddeemi. Gajjeeti madaam xiyyaa dalaga. Wallahi. Maqaa rabbi. Hireen na diddeemi. Ifirra kukaa hireen na diddee bultii namaan seenu. Ilmoo namaa keessan seenu. Achi keessan seenu. Si galtee nagaan koshinaa xiyya keessa aaraa aarsee jira. Dhabbaa guyyaan fedhe libaanata irra kaadhee Allah. Yaa Allah jee jiraan. Si galtee biifti akkana likkii fi beeku wanta akkas hin qaanjeessitu. Yoo hireen si mokkortee didde alhamdulillah rabbi waan fidde kheyrumaa fiddeettee ibaadaa dandeessu gootee ifirraatti dhiisuudha. Si galtee wannummaan hiree tanatti slim hiree tanatti takka maakii ooroo komattan takka reedii fi jinni komattan. Qomaata. Arra booda isin namaatti bu'aa duuba miciyoo tana wallahi itti bu'a. Itti bu'a isin nama cabalagga. Waay ijoolluma baadiyyaa fira aboon bagan baadiyyaa sanatti wallahi bagan warra baadiyyaa hin ta'in bara anitu warra magaalaatii bara. Wallahi warra magaalallee keessaa warra magaalaa abshaalatti naa karaa eessuman ifin ja'a. Dhugaa rabbii bar bar uffanni magaalaa naman godhu bar. Ni haati galatoomi saadiq galatoomi saadiq. Ani tun nama warra magaalaatii bara oggota kamee warra magaalaa isinummaa nuna jalaa laalladha. Wallaahi warra magaalaa isinummaa nu barnoota feetan warra magaalaa gurguddoodhaan jalaa laalladha akka kiyya kana warra magaalaa ta'a dhugaa rabbi. Magaalummaan uffataa fi dibata meekaappii takka'u waan harka hakkaayatee akkanas jechuu miti beeka. Si galtee nama shaaxira hariifa jechuun sammuu bareedduu miizaana madaalawaa miizaana sirrii qabaachuudha. Miizaana nama ittiin gartee mazzantu miizaana sirrii isa dhugaa qabaachuudha shaaxirummaa jechuun. Ati yoo nama baadiyyaati jettee lakkii an bada wattee fi adde dogoggora keessa jirta. Warra magaalaati jettee hariifa ofiin jette dogoggora keessa jirta. Hariifni baadiyyaa fi magaalaan qabu. An amma hariifa itti daakiraati hariifummaatti jalaalmee miizaana sirriitiin qaba. Dhugaa rabbi namni akka kiyyatti if dhaade nama if dhaadullee rabbiin hin jaallatu. Namni akka kiyyaa hariifa mee ijoolleen dirra dhawaa ijoolleen finfinnee kootta hariifummaa tiitan irraa baradha. Dhiifama naa godhaadha. An amma an amma nam tokko tokko Ameerikaa hin dhufe jee baay'isawee baay'isawee irratti taphaxaaxasuu faa fedha. Si. An ammoo Ameerikaa tana miilaa hin dhaqin malee isteetan Ameerikaa kana keessaa hin beeknee fi bakka karaa wallahi as taa'ee akkanatti mana abaluu asiin dhaqe achiin achi godhe jee lookishiina malee hin garsiisa. Innaa hariifummaa tiyyaa jechuudha. Wallahi. Anam tokko tokko gisee akkana wanni isaa wanni isaa kaayyatee barmeexxaa isaa kaayyatee sansala tokko asiin kaayyatee asiin shawaaliyaa kaatee hamartii fidii lama asiin kaatee. Hassaa achaa deemu itti jechuun barbaada sii galtee hariifummaa akkasii beekin akkasii miti hariifummaa hariifummaa akkasii miti. Hariifummaan akkasii miti. Hariifummaa jechuun amantii teetirra sirriin jiraadhu xiqqishollee taatu haala yalla amantii teetirra amantiin tuqin laal amantii teetirraas fiftii jiraadhu aadaa teetirraa fiftii jiraadhu hawaasa keetiin wal hin didini ifii keetii wajjin 50 jiraadhu sirriitti kanallee miizaana eeggachaa deemu. Si galtee an ummata badoo kanaa jira akkadha ummata bultii namaa seenu kaan seenu kaan seenu kaan seenu. Hedduun rakkadhan ummata Oromooti hojii ana isuma dhaqeetiin hariifa akka kiyyaatti hojii jiraadha. Wallaahi ani nama akka kiyyaa hariifa isumaa hin harkadhan jaabaran ani amma geelee takka hin qabu geeleen tiyya hundi geelee takka hin qabu geelee takkitti hin qabu an hariifuman dhabe. Naa manaa wallaahi. An amma uffata kiyya kana faa laaltanii badawoo naan jettan qarshii xiitan laaltanii badawoo naan jettan isinii wallaalaadha. Si galtee shiitan jijjiirrattu faa naan jettan isinii badawa. Huccuun ariif osoo nama goote nasraa gursum gooti. Assuu gooti silaa uffanni uffanni hariifa nama godhee asuu sadaqaa godhatte sadaqaa isii kadhattee Ganama uffataan bitattu tana isaan kana hariifa godha sila. Ana ammoo huccuu takkaan huccuu huccuu muraasaan mana arabaa keessa waggaa sadi dalagu jira. Keefaa lak hariifaan. Hariifummaan keessa addee tiyya addee maal goota keessa. Keessa hariifummaa naannoo hariifummaa kiyya addunyaa guutuu na beeka jechuun danda'a Oromoo ta'e tun na beekta hariifa akkan ta'e. Astagfirullah fi manna adii awus billahi min shaitan rajim. Rabbiin nama ifdaatu hin jaalatu yaa Rabbii kee. Rabbi annin qoose yaa Rabbi. Yaa Rabbi fedhu ani ifdaatu. Osuma akkatti haasawuu Rabbi irraa qaanfadhe. Fardi haasawa. Saphii haadha raa'u. Ani wallahi bulookiin isin fixa wargizin ol isin eeg. Kabajaa yaada irra kan dhaa koottaadha. Gizem sireesii haasoo sireesii ta'a. Caaltuu ni beeytanii waa isiidha. Kana keenya irratti isin gaafachaa jiru. Quxii. Afaan namaa warri miidiyaa kuni ni turan jiru amma kanarratti haasawani. Uummatuma wallaalaa akkamiin jeesa? Viidiyoo yoo isin baane maal godhu dhufta mana kiyyaan? Hin dhufin mana kiyya. Si galtee mana kiyya bala shaffaratanii dhufaa miti. Fiiltara ofirraa fuudhee gurraatti wanni akka taa'uuf konfidensii wanni hin qabuuf maaliif? Wanni ati dhuftee nama dabbaramtuuf. As ba'e yemmi. Intal Salaam alaikum. as ba'e viidiyoodhaan dafi. Haa akka nana seeqa koletiya. Intal luchaa dhaqeetti salii deema. Salamtu bulook na godhe. Dafi. Lolli ajayya. Osoon itti himuu lama dammas cufattee dhufti kam. Salamtu yaa bata dullattii qoroffee ajuuza. Na dhalaa dulloota akka waa dheessite jaarsa gartee dubrattee jana jante. Dheessaa dhalaa viidiyoon badanne ajuuza. Ani ilmooteeti haa. Wee wallaahi dhalaa dullattii gartee maammadoo dhoysitee fiiltara miseenjaraan firra keessa jira jentuutu fuula isii dhoffata. Ammee na laal laal gartaa fiiltara kee firraa fuudha laal. Wallaahi tutumaa jaa keen hin kaatin laal. Haadha gobu. Namni akkatti as ba'uu qaba. Dhalaa dulloon natti hin dhufina. Yoo viidiyoon as baate kootu as ba'ee yaada kan kee kannadhu. Sanan qatti mana kiyya natti hin dhufin. Hin dhufin natti an. Ajuuza. Dhalaa dullattii xabiyaan isii garagaltee ilkeen garaa irraa dhumte. Qochimaan kee fixate waan daakuun hin qabu dullatti ajuuza. An dulloon inni jala yaa'ina ijoollee walxaati walxaati akkasii jala jala qotta. Wani viidiyoo. Hay. Bani viidiyoo. Sumayya. Sumayya. Bani atoo dullatti hidhamee gajji. Filtera godhadhaa. Filtera godhadhaa. Dhaabu filteraan godhadhaa. Waa godhadhu dafee ture. Arraan kana arraan. Hay. Siif kulle. Arraan hin oolti bara. Maal? Dura hojjetaa hojjetan. Hay. Dhalaa dulloota dhalaa dullatti ajuuzaatu dhufee mana fiiltaran banan wanni hin banadhu viidiyoo naan jira. Dhalaa dullatti dhaloota Yesuus dura amata 1900 fi waa dura jechuudha. Ee qoy dhaloota Yesuus dura akkasii. Amata 2000 dura dhalatte jechuudha. Amata 2000 as ijoollee. Dhalaa dhaloota Yesuus dura dhalatte dhalaa ayyuu teenya geessu. Ta fuula dawaa dibattee as hin boo'ettutu mana kiyya dhufee as hin bahee dubba akkanumatti haasawa akaakuullee iyyee isin jetti yaa dhuftee. Ajuuza meelaa fuulli keenya akkanatti akkanatti laal calalaqumee fuula laal fuula ijoollee xixiqqishoodha. Ajuuza andulloonni andulloota wallaahi andulloota hin fadhu na jalaa baha ijoollee xixiqqishoo akka xiyyaate. Ijoollee xixiqqishoo akka xiyyaate qaamni fufurdee dumbish dumbishiin fadha. Sammuun qabu dulloonni na jalaa baasi. Ni naaree narra laalina wallaahi na jalaa baha dulloonni. Haasawni dulloota irratti hin tolu. Naafi dulloonni tasuma waliin galuu hin dandeenyu wallaahi billaahi. Isaan waan Haile Sillaasee haasan waan ammaatiin haasa waan Abiyyi. Si galtee garaagarummaa teenya guddoodhas. Namni amantanii keessatti an dulloota hojii haasaan beeku miidiyaa kana gubbatti nama findaata findaata akka kiyya qobaachuu walii gala bakka. Amantaa akkasitti hayi. Wallaahi ijoollee takka xiyyeetti xiqqishoo nama deddeebi'an goota sana achi gurguddoo na jalaa yaa'an ajuuza na jalaa yaa'a. Dhuftee mi viidiyoon bane amma dulloonni ol seene viidiyoon bane dhukkattiin taakuu iyyee. Akka amma dhaloota ammatti yaadeeti. An eessumaa dulloonni na jalaa yaa'an jesa ish maali boo Kuule. as bee viidiyoodhaan Ayyee amma duraas numaan bee har'aas numaan baa. as bee dafi. Hayyee dafiin fooloo godhaa jeen. Fooloo godhaa jeen. Rabbiin addunyaa akira si milkeesse nama kadhatu hin fadhu. Rabbiin hiriyaa teetii gasi haa godhu miskiinummaa sitti haa buusu ati. Wallaahi jijjiiraman fidin ati. Ah. Eessumaa waa kadhatta. Anaa man namaa akkana zaadii deeme hurdalaydee harka kenna tan gartu ati jijjiiraman fida jee. Achi deemee Oromoo na gargaaraa biyya tana na galchaa jechuun dadhabee an fe'ama isaa na galchani. Laal ilmi sharmuuxaadha laal laal. Ha Harka kiyya kan laal laal. Laal garta laal. Ha. Diqaalticha. Hmm. Meeqa ofirraa fuudhee garsa garaa kiyya na gubate ani. An garaa kiyya na gubate Oromoo wajjin. Hmm. Garta diqaalticha garta. Nama kadhadhu jedheetiin mana arabaa keessatti afar dibee nyaadhee biyyee nyaadhee dalagu jira. Follow godhaa jee dandeettii qabduun follow namni si haa godhu ma hayyib. Nam tokko tokko dhufee mana naa guddisi faadhaan jira mana maal abbaa kee sammuu dandeettii fayyadami guddifadhu. Namni follow si godhee maal sirraa laala dandeettii hin qabaan yoo sitti hin kofalle yoo hadiisi sirraa hin dhaggeeffanne beekumsa qabdu wallaala kan keessatti hin bashannana yoo hin qabaanne. Mahayyibi mana kiyya dhuftee follow natti hin kadhatin yoo rabbi beekte. An takkaa jira wallaahi takkaa follow kadhadhee hin beeku an. An nama waa kadhatu hin fadhu mana kiyya waa natti hin kadhatin. Allah firri kiyya warra gargaari jee gizan bilbile blockin firraa godha nama waa kadhatu hin fadhu. Dalagi laffa'ii salloqii cittaa'ii jijjiirame. Hay ana nan gartu ana famousa ta'e san ilma haadha gobe lal famousa famousa kana isa baakii gartan bisharmuuxaa laal. Namni jijjiiramuudhaaf waagaa kafaluu qaba. Jijjiiramuudhaaf arra kasaaru boroniin ka'aa beekee jijjiiramuu qaba. Cablaa akka dhuftee mana kiyya follow irratti hin kadhatinaan. Xurumbaa. Hayi. Follow ja'a bartaa'ee follow goosisi gaa. Aboomee dachaa fadhaa gurbaa san barbaada irraa follow irra gootan. Kan nama ifitti amantummaa hin qabne nama namarratti hirkatu nama jijjiirama hin feene tokkoffaa irratti wallaahi laaziim hin fedhuun hin fedhuun hin fedhuun nama namarratti hirkatu. Meegiti follow isa godhe maal laallisa? Maal wanni nu gumaachu? An amma koflaa hin dhufe. Koflaa tapha haqa dubbachuu waalameen kana dandeettiin tiyya. Wallaahi laaziim namni bee haga haga qabu saniin hawaasa dura ba'a. Follow barbaaddata. Cablaa akka. Kottu amma caaltu irraa viidiyoon as ba'a dubbadha. Hayyi. Galatooma. Yoo viidiyoon hin dhufne natti hin dhufinaan dulloonni. Dulloonni amma 80 hiriyaan tiyya qoftiin kottaa ijoollee xiqqishoon. Meeri. Wayii caaltu. As baatu moo sin baatu? Asiin baay'ifaan ibsadhaa taragaggee. Wahuma kuullatti dhalaa kanarraa uuman jibbe. Si boo isin akka biyya kanan gartani maaltu waa isin kuullachiise? Wallaahi wayii kuullachuutti. As bahee haa filtara barbaadini. Namni akka si baree si fuudha malee akka akka si bareedde si fuudhee waggaa shan waggaa 2 si hiika. Eenyummaa keetii yoo si fuudhe eenyummaa keetii yoo si laallate amata 150 hojii jiraatta. As bahi fuula qabda haya bareedduudha. Caaltu tana isii maal beektu? An caaltu tana like isii nama gaarii baqa bichaa caaltuun fira kiyya ni beekta. Ati ati ijoollee isaati. Ani ijoollee Direedawaati. Ee isaan Diredawaa fi Odaa bultu waliif fidde obboleetii. Odaa fi Odaa fi Direedawaaf yoo ta'an malee firan taane. Hayyee akkamitti fira keetii eessatti wal beektanii isiin warra eessaati akkana laal. Like ani intala isi intala habuu tiyyaa jechuu intala habuu tiyyaa Naayiroobii jirti isii fi isiin ilmaan adaadaan na fakkaatti dammoo intalti micoon san intala habuu tiyyaati. Annaa Wal beektaa akkuma wal bebbeekuu tokko. Yaa caaltuu jechuu Maalummaa isin beektaa caaltuu kana. Caaltuu nama gaariidha. Bultii keessatti bultii san keessatti isiitu isiitu itti dogoggore moo isaatu itti dogoggore ni beektaa? Hin beeku bichaa kanaan ka jedhu. Jaarsaa fi isii kamiirra nama nagaa tettee yaadda akkanuma sammuudhaan loojikii lafe. Isiidha jeetii yaada. Hin kijibu gan like caaltuun hedduu waan miidiyaa kanarratti waan hin beekuuf isiitu nama nagayaati jeetii yaada. Garuu rabbi beeka. An ammoo yaadaaniin isii jeetii yaada. Akkanumatti yaadaan. Yaa. Galatoon. Ulfaadhu. Naaf shira. Anuu yaadaan dhiyoon tana kanani yaadaan akkanuma fuula keessa na ilaalanii mucaa kuullee fuudhee naan jedhan. Mucaan kuullee fuudhee jiraa naan jedhan wallaahi abbaa ilmaan takkaati. Yaadaan. Yaadaan wanni jahamu hin jiru irgixanya haasawa. Rabbiin irdii namaa seenuu isin dhorke. Shari'aa Islaamaa keessatti wallaahi taqallaa yaa waani rabbii keessa sodaadha. Yaadaan wanni jahamu hin jiru addunyaa kanarra waan beektu irra haase. Ana immoo inni isin gaafadha. Caaltuun tun hudduu Oromoo harkaa qabdi moo hudduu isiiti? Takkitti kana qofa natti hima. Rudaan ka caaltuu fuudhe quxii isaa harkaa qaba moo quxii Oromoo harkaa qaba? Dafaa tanarra deebisaa kanna. Wallahi dafa. Hay. Quxiin quxii eenyuti? Koottaa tana gaafii kana. Sabboona argee tokko keessa kota gabrichi. Kooseen isaa sabboona argeedha. Naayama sabboona argeedha. Naaf isa. Viidiyoo yoo isin baane natti hin dhufinaa dullootan. Ajuuzaa hullaa natti hin dhufinaan. Isin abaxxara. Hayyi. Qoy namni hudduu ifiitiin bakka fedhe seenuu hin danda'u. Bar sadii heerumtee bar afur heerumtee faa jaaneeta. Shan heerumuu hudduu xiyyaa hin danda'u nama fakkeenyaaf. Shan heerumuu waan danda'e 40 heerume. Yoo hudduun na dhukkubuu baatte maal rakkoo qaba. Innillee sagal fuudhuu hin danda'u. Anama rudaanillee nama gahaatti hin beeka. Caaltullee nama nagahaatti hin beeka. Wallaahi laazii wallaahi mucaa sunillee nama nagahaatti caaltullee nama nagahaati. Warabbal kaaba addunyaa akiraa rabbi nama milkeessin isaan lachuu nama nagahaati. Hireen garuu akka feetetti adda si baaste. Hudduun tun hudduu hudduun caaltuudha. Hudduu abaayooti moo hudduu biltsiginnaati moo hudduu Itoophiyaati natti himaa hudduu Amaaraati waliigala qabna hudduu tana nu takka takka qabnaa miti abboo maaliif qaanyii namarraa fuutan. Hudduun tun ta'eenyuuti. Hudduun caaltu tun daabboon caaltu ta'eenyuuti. Kan natti himaa. Ta'e natti himaa kaamaa barreessitan. Lafaa kaanii uummata badawa gaxaree. Yaa ummata badawa ani bar hariifa hariifa akka kiyyaa Oromoon hin qabdu bar hariifni keessan qaba carra sha'anaa bar isin dulloota ajuuza wallahi qalbitti jiru hin gubadani ummata sammuu dhufte ummata mahayyibii ummata barnoota hin qabne ummata abshaalummaa hin qabne ummata aadaa hin qabne amantirraan beeytan aadarraan beeytan 0 0 0 0 0 Ajuuza ajuuza gisa jee nama sammuun dulloomte isin. Nama xixiqqishee tokko ka sammuun dulloomte. Wallaahi wallaahi nama akka hiriyaafitti hin yaadne nama qiyaasa irra jirutti hin yaadne nama badhisee hin yaadne ijoollee Oromootiin arge. Na amanaa wallaahi. Mee hudduu caaltuu kamitti ajandaa taati? Nama tokko har'a arkeetiin heerumee yoo jette mirgasiiti. Amata dheeraa keessa nama kanatti yaadee inni heerumu osoo hin jenne heerumee murteessuu dandeessi yeroo gabaabatti. Mirgasiiti. Mirgasiiti. Mee namni za'a fedhadhee heerumuu hin danda'u? Natti hima hin danda'u namni kun. Waan isii feetu ganamatti heerumtee galgala hiikkachuu feetu afur afur heerumte shan heerumte yoo rabbi isii godhee sagalee heerumte maaltu cinqii qaba? Yoo gurbaa sanillee saddee fuudhe maal rakkoo qaba natti himee adeero maal rakkoo qaba? Nam lama wal jaalate akkamitti ajandaa ta'a miidiyaa kanarratti uummata badaa'u? Akkamitti? Mirga qaba ilmi namaa. An yoo sagalee lama maal rakkoo qaba? Daabboo takkittii tana rabbiin qophuu namaa kana takkitti tana nama harka qabuu feetan isin. Natti himaame. Tokko isin jalaan bahu. Caaltuun maarree taatee, caaltuun sagalee lumtee, saartuu caaltuu sharmuuxaa abrii isaatiin malee kaayiroo dheeytee haadha ixoo isaa walii ta'uu baate namni wal namni qaamaa qalbii wal bira jiru wal biraan deemu. Si galtee yoo walii taa wajji taa walanqannaan adda bahanii feetu akka feete dalaydii mirgasiiti. Mirgasaati mirgasiiti. Ka wal jaalate wal jala morma seenee rafa. Ka walanqate Jamaal ka walanqate addaan ba. Laal sitti immoo namni wal jaalatu bakka wal raffisu hin dhabu. Bakka feete dhaytu maal rakkoo qaba? Asii kaaroo dhaytee ka feete hojii shaashaa yoo ta'e maal rakkoo qaba? Maaltu isin galche isin uummata Oromoo kana maaltu isin galche bakka nyaanni isin nyaanne maa hojjettan? Yaa Oromoo yoo waan sadii torbaan tokko keessa sadi heerumee isin hin garsiifne yoo daabboon tun teessan taate ifuman laalaa'u. Daabboon xiyyitu yoo teessan taate isinuman laala. Arrarraa taakka ja'a. Yoon iftaanis iftaan taani wal jala sadi heerumee isin hin garsiifne. Tuu jaana tufadha ammaa ganaa naaf falmii seena. Haya na laaltan gaatti na kaaftani. Wallaahi na laalu teessa yoon torbaan tokko keessa sadi heerumee poosti godhee aruuza sadi godhachuu baadhu haati yana dalagaan. Mee waan jettanii na komattanii laala daabboo xiyyaan. Sharmuxa. Uummata gise keessa akkana kaafate laa qiiri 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 isin keessaa jee bultuu nama takkennaa bultii namaa seentan uummata maayyibi. Hamzaa fi Ashitti jaalala walirraa hin qabne waliif fidan wal fuusisan. Yoo ibsaan wanti akkasuma dubbate maakii akkas godhee bultii namarraa namni kamitti haasawa? Bultii namarraa ilma akkana jaanii bara. Isaaq Zeenuu bira dhayxee harka kakkaayee maarree godhee midriqishoo kaayee yoo inni yoo inni jaartitti yoo laale akkana muka keessa kaayee akkana haa godhu lashaallash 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 haa godhu yoo barbaade yoo inni laal jaarsii onnee tana si guutuu baate dhalaan nama jalan teessu si galte yoo jaartilleen onnee si guutuu baate jaarsi bira hin taa'u. Wallaahi arrudaan sun nama nagaatti hin beeka. Haa isa duuballee ajandaa isaa nama nagaatti hin beeka. Miciyoo tanallee nama nagaatti hin beeka. Wallaahi. Wallaahi daqiiqa takkaaf arrudaan isa hin amandhu. Daqiiqa takkaaf. Nama gaarii isaa haasa'u malee hamtuu isaa haasa'u takkaa rabbi nan garsiifne. Maqaa rabbi. Isillee akkasuma caaltuu maanillee. Si galtee? Ammoo isaan kun jaarra jaarti irrina waliin beekan guutuu waliin beekan ta hawaasni hin beekne. Yoo fedhan garaan adda fagaachuu danda'a si galtee? Yoo fedhan yaada jijjiiruu danda'a nama du'e qofaatu yaada hin jijjiirre namni jiru yaada jijjiiraa miti. Maaltu isin galcha? Ummata an ummata Oromoo malee harka ummata meeshaa walii waraabee gabbaasu ka isiniif amantee huccuu baaftee dura qaqqabde. Yaa mahayyibii. Daallee. Namni tokko huccuu baafatee bar qaama kan kee si garsiisa jechuun bar dhugaa si jaalata jechuudha. Beekta isin dubartuma qofa boochisuu danda'a dubartii miskiina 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 dubartiin. Gize hunda dubartiirra duultan gize hunda ummata sammuun akka amaara yaaddu. Amaarrillee isinirra wayyaa amma hudduu walii gadi hin baasu wallaahi. Wallaahi amaarri hudduu walii gadi hin baasu. Amaarri farshoo dhuga bakka zinaa deddeema bakka kanaa seera siyaasaa qofa hin beekne amaarri. Na amana. Amaarri siyaasaa hin beeku garuu nama isaan faallaa jibba rakkoon inni qabu sammuun isaa bakka kanatti hin yaadne malee nama isaanii wallaahi qullaa gadi hin baasan. Qullaa gadi hin baasan nama isaanii ni kabajan. Dubartii isaanii ni kabajan. Fiqiriin isaan fiqir jaanii si ajaa'ibsiisa. Keenya eenyu fiqir nuun jee beeka. Fiqir eenyu nuun jee beeka. Dayyuusa. Cablaaqaa guduraadha. Dubartii dhiisa. Mahayyibooj. Dubartii jedhan dalagina ilmaan sharmuuxaadha. Sa namni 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 amata 25 namni ama 30 akkamitti waan ta'e waan qushaasha kanarraa haasawaan jaabara kana dhibbu bar kana rakkoon tiyyaan. Barka ani kan jechuun jiru shabaabni dardarri amata 25 30 ka silaa sammuun isaa sirri yaaddu akkamiin waa'ee bultii namaa taa'ee xiinxalan jaabar. Dhugaa kiyyaa bar. Bari isiin akkas ta'a mee namni rabbi sodaatu yaa boo gizeen akkana jee bara waa caaltu sanallee waa wanni teetii miti bar ijoollee teenya bar mee nallee hin jajinaadha. Namni rabbuma kana ka guyyaa qiyaamaa miizaanni si dura taa'u ka gaafa tuute gaafii qabrii si gaafatamu eeysaa fiddee eeysarraa fuutee si gaafatamtu. Mee yaa obboleeyyan kiyya rabbuma kana sodaatee nama kana kan beeyne maalummaa isaa kan beeyne feemasa waan ta'eef akkanuma laaleetuma waan isa fakkaate marra murteessu saya ijoollee rabbuma sodaattanii ani bar kana keenya kana dhibu ilma oromoo irra ijoollee oromoo irraa kana dhibu namni yoo nama sodaachuu baate rabbi sodaata yoo rabbi sodaachuu baate nama sodaata sodaan namaa sodaa rabbittiin si dhayti anam akkanuma na laaltee kuullee nama kanatti na murteessuu dandeessi. An tarii lafa nama hamanta, tarii lafatti nama gaariin taha, waa'ee kiyyaa beekuu hin dandeessu anaa koflu malee. Miidiyaan fuula hedduu qaba. Fuulli kun fuula miidiyaati. An lafatti maalummaa kiyya na beekta. Fedhu nama miidiyaa kanarraa cillimtee shanyii biroo taap taap godhuu hin danda'a. Illaa rabbii kiyya malee tokko ka miizaana dilii tiyyaa beeku hin jiru. Tarii nama sodaa rabbii qabu ta'uu hin danda'a. Tarii nama rabbii sodaanne mujrima ta'uu hin danda'a keessa kanatti afaan dhoyfadhe godhee maaliif beekta waa'ee kiyya. Waa'ee namaa maaliif beekta? Waa'ee namarraa haasoftu. Namni kamiin rabbi sodaatu dhiise. Namni kamiin rabbi sodaachuu dhiise. Caaltuu namaan caalaa fa'a badhoo fa'a wajjin Isaaq Zeenuu fa'a wajjin deemtii barii wayii miidiyaadhaan feemas abbaa feete kofalchuu taphachuu dandeessi. Si galtee amma miciyyoo caaltuu abbaa hojii dalagu san ni beektani eenyu maqaan isii barreessa barreessaa diimtuu san maqaan isii eenyu barreessi dastuu dastuu mee wayii siima lubbuu dastuu ni beektan moo hin beektan hoo beektan takka takka dhugaa uummata horii dheeresanii lallaayinaa takka takka dhaawaa dastuu beektan dastuu beektanii laa takka takka hoo beektan Dastuun beeytani? Goosh bakka takka takka dhooytan. Dastuun jaarsa qabdi. Amma dhaltee olmaa jirti. Haya dastuun sun jaarsaa qabdi jaarsi cima jira. Miidiyaarra dalagu jirti. Horamu jirti jechuudha haya mee tana naa odeessa. Caaltuun jaarsa isii dhugaa wal dhiisanii inni mana hidhaa jira achi dhayxe. Waan irratti cidhayxe Allahu alam rabbi qofaa beeka. Hayyee dastuu san jaarsichi jira miidiyaa san gubbaa hojii dalagu jirani caalaa fi badhoo salu jira jechuudha. Mee naa barreessaa ka rabbi osoo taanne. Isin rabbiin beektan gizeen jawaa malee miti. Miciyyoo akka dubraa godhattu qashtii kana minni minni jettu san gartee dastuun sun jaarsa qabdi amma dhaltee olmaa jirti. Osoo garaa qabdu jechuu gubbaa dalaguu turte garaan gaafa irraa hin beekamin. Amma olma jirti dheengadda dhalte baatii hagana geesse. Hayyee mijiyoon tun osoo jaarsa qabu jirti badhoofaa sala jechuudha. Na xiqqeessan rabbi isaa xiqqeessu afaan eebbii na haasisiistani. Waan sammuun ta'e miidiyaan itti fayyadamni miidiyaa gosa biraati. Miidiyaan miidiyaadha. Dhimmi sharmuuxummaa qabu. Sharmuuxa kajoo jira barcaaltuu namaa sharmuuxa kajoo jira. Sharmuunni isin uummata gidaara dhokatee akkana joosan namni waan ifii qabu sii kanna. Wallaahi ilmi namaa kun komantiin ilma namaa isa fakkaatti. Wayi nama kana mul'oo godha. Wattu beera jala qomaaticha bee. Mee isaatti roorrisee isitti roorrisee maaliif beekan? Yaa obboleessoo arudaan kayriin hin beeka caaltuu afaan kayriin hin beeka. Wallaahi laazim nama gaarii isaan lachuutu nama gaarii ilmi namaa irra waltaa qoy wattu nasrish kajoo kobbe sharmoonni see kobbe ilmi namaa arra waltee borodda ba'a arra wal jaalatee borodda ba'a mirga isaaniiti mirga isaaniiti nuti nunna warra miidiyaa warra miidiyaa nunna quruti bultii namaa keessa sagachaan bultii namaa keessa lif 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 ummata hireetti jallatte ummata abaarsa gosaa qabu. ايش تبين؟ هنا غدا اطلع برا هنا قبل كاكا جولي برا غنا وين عدا؟ يا شرموطة دي بسرعة روحي روحي qomaatichi deemase sin fuudha lafaane mana gaafata nama mataa kiyya na hawwe wallahi mataan hawwisan uummanni Oromoo kun wallahi mataan kiyya na hawwe يا ماما ماما تشبكي روحي ماما تشبكي ايش تقرا روحي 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 Afaan beektu afaan hin beeknu irratti maqaa keenya yaamsa barte. Cablaaqqa. Cablaaqqa uummata Oromoodhaan fakkaatti. Mataa basheessee sana sii deemanii. Mataan na hawwe. Wallaahi mataan na hawwe. Wallaahi mataan na hawwe. Yoo nam tokko yaa uummata mahayyibi. Yoo nam tokko ol fuudhe kaan lafaa isaan haala terra guddoo fuudhe terra xiqqoo fuudhe. Namni waan ifii qabuuf keessa dubbachuu hin danda'u mirga namaa sarbitan uummata mirga namaa sarbee mirga ani uummata Oromoo kana bakka itti tuffadhe sitti himu mee sitti himu uummata miidiyaarraa kana uummata Oromoo عشر وين؟ وشو عشر عشا وشو بعشر مكرونية عشا ده الحين علمتيني انت عشا عمرو الكلام انا قلت علمت علمتيني انت بتاع تقولون كلكم تقولون عشا وين عشا وين انا اول علمتيني ايش دخلني انا؟ عمرو تقول انا علمت فيه من هو واو ما شاء الله متى كذاب انا مي بكذاب Cablaaqqa. Kijiba nama kijibuun fedhu. Saala akkatti raata nyaatanii kijibdu. Dhagaye. Ani Oromoo tana bakka itti tuffadhe ni beeytanii ijoollee. Ni beeytanii walqixa sammuun teessan yaaddu tasuma. Tasuma miizaana jireenyaan beeytan. Isin tokkoffaarratti Oromoo miidiyaa bakka itti isin tuffadhe sitti himaa dhaggeeffadhu. Ka biyya biyya teessan ani Oromoo nama Afrikaa keessaa akka Oromoon arbi hin agarsiifne. Yoo faranjiin biyya isaanii dheeyte give me money, give me money, give maallaqa naa kana jedhanii kadhatan dhaggeeffadhu. Ani lammii Itoophiyaa jaan tana sammuu isaanii rabbi naan kennine dhugaa rabbi ibdhaatu hin jiru. Yoo amma takaatee arabni biyya isaanii dhaqe kabajaa isaan kabajan afaan araba kana matarra kaayyatanii hin taanin laan afaan hin beeknetti caccabsan yoo biyya biroo irraatti dheeyxe feetu gurraatti ta'e feetu diimtuun ta'e silaa namni lammii ifiitiif dura kabajaa kana. Lammii isiitu dura namni lammii fi kabajamuu qaba. Ammas wallaalummaa Oromoo wallaalummaa Itoophiyaatiin sii mal lammaffaarratti. Ka biyya ifii keessa mirga dhabdee mirga isii kabachiisuu dhabdee mirga ifii gaafachuu dhabdee biyya ifii ka biyya namaa keessa dhuftee mirga isii eeggisiisuu barbaaddi. Biyya namaa keessatti mirga ifii eeguu barbaaddi. Biyya seeraa fi heeraa mirga isii tumattee lafa kaayyatte keessatti mirga isii kabachiisuudhaan nama sana nama biyyaa sanii olitti mirga isii kabachiisuu feeti. Sammuun hin yaaddu jechuudha. Namni silaa biyya ifii kana biyya ifii tana seeraa fi heeratti godhatee biyya ifii guddisee biyya isii irratti waan kajeelu san kajeellaa isii san galmaan gaata silaa namni. An tanaafin Oromoo fi Itoophiyaa tuffadhe. Si galtee kottu beekte si Awwalu awwalu maal jakobbee kan komantii dubbisuun beekna haasawaatiin dubbisan komantiidha. Cablaa qaabee si galtee? Isaanii rakkoon isaan qaban. Obboleettii isaanii gabbaasanii xiqqeessuu, obboleessa isaanii gabbaasanii xiqqeessuu. Tana rakkoon isaanii. Si galtee kottu hin hin bareeddu. Hojii kana kottu block si godha kottu. Kottu gaafachi garagaltee ati suuraa kaateen si beekee. Bay yablaa qabe. Katiif jalaa si guura. Nama lama kanaa ta'uu naa hojii nama dilan fedhu. Follow dilan fedhan. Nama lama wajjin fataachuu barbaadan. Nama arraba barreessuu hin fedhu. Fakkeenyaaf isinitti illee daroon nama mataa hin qabne Oromoo qaatan tuffannee bira kutaa kanatti miila irra dhaabbadheen. Uummata hudduu hudduu akka Oromootti hudduu takka lakkaa'u. Uummata muxxee uummata daabboo caaltuu amaan xiqqishoo tana fi fooqaa man qabdu daabboon isii xiqqishoodha. Caaltuu amaan. Daabboo xiqqishoo caaltuu amaan tana daabboo Oromoo wali qabdu jettu. Uummata mataa hin qabne. Daabboo teenya fuutee akka malee baate jaanii barsanu daabboo harargee jaanii lolan laa hawul takka marqaaf lolan. Sa uummanni Oromoo mataa hin qabu gizeen jeeban nan amantan isinii. Nan amantanii bar gizeen akkana jee bara baalage namaan jettanii. Mee daabboo osoo dachii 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 dirdhawa takka illee osoo taatee wayyaa bar dachii adaamaa takka illee osoo taatee wayyaa bar. Marammoo osoo adaamaa takka ittiin lolanii bar rakkoon qabdu. Daabboo xiqqishoo hagan takkaa ta'e fi muciyyoo qaama hin qabne daabboon isii hagan takka nunnuu takka. Daabboo nunnuun tun daabboo Oromooti jedhanii. Maal jesse kiyyaatu gazela? Hmm? Mee daabboon tun daabboo daabboon caaltuu amaan nu wajji qaba abbaa feene fuusifne abbaa feene heerumsiifnaa sin jengu waan addunyaarra hin jirre gizee nama gaafatan. Caaltuu amaan abbaa feete heerumtee deemuudhaan mirga hin qabdu. Mahayyiboch mirga qabdi waan isiiti wanni rabbiin qobbi qobbuun nuu kanne daabbuma takkitti tana. Abbaa fedheen heerumannee abbaa fedheen dhiifne innillee abbaan fedheen fuudhee abbaan fedheen dhiisa. Amma odaan osoo edaan lammii biraa osoo heerume daabboo kuullee teenyaatu daabboo teenyaa nama biraa heerumte jaalli daabboo narraa fudhachuu aani Oromoon tun. Dhugaa kiyyaa bar. Dhugaa kiyya. Dachiin dhumne dachii xiqqishoo bal'oo. Daabboo xiqqishoo tana alhamdulillah kan rabbiin dhalaa na godhe alhamdulillah. Isin mataa hin qabdan yaa uummata Oromoo dhiira Oromoo mataa hin qabdan tokkoffarratti. Isin jechuun naa sitti hima. Isin amata 30 amata 40 wanni dalaydaniif daabboo teenya tanaaf. Daabboo teenya takkitti tana fuudhuudhaaf amata 30 dalaydan. Akkasitti wallaalummaa keessan isinii quudhe. Yoo akkana jaalitti gati malee nama hin dhiisanii bara. Abbaa feete heerumtee abbaa feete dhiisti caaltu mirga siiti. Feetu azaabaa itti seentee meeshaa isii feetu jannataan itti seenti. Feetu haraam zinaa ittiin dalaydii rakka feetetti ittiin cafacafetti waan isiiti rabbii kenneef isii rabbi irraa gaafata. Feetu bultii seentee bultii keessatti akka feeten caaf gootee jiraatti. Caaf gootee haga sitti itti keessa nyaattee jiraatti. Maaltu siin galchi waa'ee waa'ee caaltu amaan. Maaltu isin galche maa hayyibochi. Horii. Teessanuu hin beektani. Siyaasaa biroo of keessaa qabdi dubbiin teessan alaa kulli ala. Beekaa cal jenna malee. Hayi. An tuqaa tuqaa gurbaa sanillee na hayyamu. Tuqaa rudaalillee na hayyamu tuqaa yaaltullee na hayyamu wallaahi. Wallaahi wallaahi. Miskiina jaarsi caaltu. Caaltullee miskiina. Akka itti wal fuudhan isaanii beeka akka itti walii kan isaanii beeka akka itti walii hudhamanillee isaanii beeka maaltu waa'ee caaltuuf jaarsaa na galchan. Dulloota dalagaa dhabe warra hireen diddi. Dhiiraa dhallallee walla hiikkatee kara bultii namaa ka'ee seenee cabbaraa bar. Naa isinitti hima. Hiree teessanitti wallaaltanii maal gootan? Cabla akka. Ana amma hireellee yoo na didde kabayyaa tiyya fi godheetiin bultii namaa keessa seenuu ta'a. Goota namaa jechuun if beekuun dhiirummaadha. Annauma hiree itti toluu diddee carraan itti toluu didee hireen mokkortee mokkortee diddee bultii namaa keessa miilaan fiigu kanaatu sinaaf galatoom. Hireen teessa yoo isin qajeeluu didde hiree namaan laaqina. Hin laaqina. Hayaata ijoollee dhalaadhaan balleessina. Dubartii teenyaa fi dhiira teenya illee keessa hin fiigina.